Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Forex Entertainment jirra jirtu isiniin jecha ammas deemnee dhufnee jirra. Har'allee maaliin deemnee dhufnee birraa isin fideetiin dhufe addan baanu garuu gaafii akkanaatii fi qophii akkanarratti birraan gaafa nu bira dhufu keessummaa addaa yookaan immoo akka nama biraatti isa keessummeessinu duriin adda jechuudha. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Akkam nigaa? Gammaan gaa. Baga nagaa taatanii wanni guddaan isaa har'a biyya arabaa hunda mukni kun ni jira. Ajaa'iba muka jalatti Oromoon odaa jalatti haasawitiimi nutillee bakka odaa san har'a muka jala jirra. Birraa keenya gaafii afur moo akkasumatti qaba. Namoonni hedduun wal hubannoo dhabaa fi waan baay'ee milkeessuu danda'an osoo hin milkeessin kan isaanis gargar hafanii wanni silaa milkaa'uu qabu baay'een nama lamaan dhufu yookaan wal hubannaadhaan dhufu san kan hafuutu argama yookaan baay'ata. Wanni kun maalirraa tahaa yookaan immoo namni akkamitti wal hubachuu hin danda'ama jetteeti mee nu gorsitu. Namni wal hubachuun hedduu barbaachisaadha. Isa qaba irratti yeroo hedduu hanqinni keenya maal beektaa? Namni wal hubachuudhaaf wal dhaggeeffachuu qaba. Wal dhaggeeffachuu ammoo yeroo hedduu wanni nuti dhaggeeffannu wal hubachuuf osoo hin taane deebisaa kan nudha. Wal dhaggeeffachuu inni dhabnuuf. Wanni wal dhaggeeffachuu namni wal dhaggeeffata garuu kan dhaggeeffannuuf waan san deebisaa kan nuufi malee hubachuufi. Fakkeenyaaf waan ati natti himtu tokko deebisaa si qopheeffachuufi nan maaliin ishii deebisaa waan jiruufin si dhaggeeffadha malee si hubachuufi. Nama sitti dubbatu tokko yoo deebisaa kan nuuf osoo hin taane nama san hubachuudhaaf ati nama san dhaggeeffatte wal dhaggeeffachuun wal hubachuudhaaf gahaadha. Fakkeenyaaf ati waan takka natti himu takkaa waan takka naa ibsuu barbaada. Yeroo ati natti as dubbattu an xiyyeeffannaa waan saniif kennurra jecha afaan keessaa bahu saniif deebisaa nan qabu maali waan jedhu qofaaf yoo kan dhaggeeffatu taate yoo millee wal hubanna. Garuu wanni ati dubbattu kun yoo ni hubanna. Fakkeenyaaf wanni ati dubbattu kuni ilmi namaa hundi ilaalcha garaagaraa qaba. Namni tokko ilaalcha adda addaa yeroo itti qabaatu. Ammas nama irraa waa dhageessu san fakkeenyaaf narraa waan takka dhageesse nama birarraa immoo waan takka dhageesse akka tokkotti hiikkachuu dhabuu dandeessa. Kanaafuu akkaataan ati waa itti nama irraa dhageesse kuni itti hubattu pozitiiva yoo ta'e yeroo hundaa namaa wanni wal dhabdu hin jiru. Pozitiiva waan takka fakkeenyaaf namni tokko yoo jecha bareedaadha jecha wayii tokko siin amma bara nama tokko assalaamu alaikum mukaa jennu namichi kun duraan naan hin jiru assalaamu alaikum akkam ammas assalaamu alaikum tana akkana jaama. Warahmatullahi wabarakatuh maal binaan jennu. Maaf guutee hin fidin. Maal bin jennu maal jechuu isaati. Jettee jee namni sun tuqaa irraa qabate salaamtan isaatu yoo negatiiva namicha saniif kan duraan yaadu yaadda. Ilaalchi negatiiva yoo isaa qabaatte yeroo mara wannummaan gaarii inni ittiin jiru sitti hin bareedu. Yoo namichi fuudhee maallaqa si kanne waan inni maallaqa hin qabneef naa kanne. Fakkeenyaaf bishaan bitadhu jee yoo bishaan tokko sin afeere jee fakkeenyaaf deemutti jee bishaan tokko gaafa si kanne bishaan maaliif naa bitaa namichi jee Inni immoo fudhadhu maaf si fide. Pozitiiva yaaduu qabda namni tokko naa yaadee bishaan fi fudhannaan nutti ulfaatee allee naa kanne amma sanaa dheebutee miidha dheebuun irratti argee jetteetuma pozitiiva yaadu. Yoo ammoo tuffiidiyyaa fi bishaan akkamii qarshii shaniin bitee naa kannee kan jettu taate negatiiva yeroo mara nama ilma walii galuu hin dandeessu. Keessattuu nama walitti dhiyeenya qabu nama naannawa kee jiru nama bultii keessa waliin jiru nama jaalala keessa waliin jiru nama faamilii keetii nama ollaa keetii hiriyoota keetii fi bakka hojiitii fi bakka adda addaa nama wajjin jirtu yeroo mara osoo namni sun negatiiva yaadalleedha. Pozitiiva yoo yaadde namichi sun qaanfateeti waliigalteen ittiin gidduutti uumama. Ilaalcha namaa kana jijjiiruu ni dandeessa. Namni ilaalcha badaatii qabu ilaalcha pozitiiva yeroo hundaati yoo qabaatte namichi jijjiiramadhu. Akkamiin namichi sun akka yaadee ati caalte jechuudha. Fakkeenyaaf nama si arrabse tokko deebisaa bareedaa tokko deebisee namichi san turre qaanfate. Ati yoo ammoo miidhame jettee arraba deebifte namichi saniin garaagarummaa hin qabu. Karaa si buufate. Yaa karaa waan barbaachisu argatee jechuudha. Kanaafuu namni wal hubachuudha wal dhaggeeffachuun barbaachisaa. Wal dhaggeeffachuu qofa osoo hin taane ammas waan dhageessu kana pozitiiva yaadu hedduu barbaachisaadha. Wal dhaggeeffachuu deebisa afaanii qofa osoo hin taane. Waliif deebisuu osoo hin taane. Waan dubbate san hanga danda'ametti pozitiiva gootee fudhachuudha jechuudha. Yaa galatoomii kanaaf nuti lafa gaaffii kana beekuu feenee fi maaliif namoonni lama yoo walii galan waan baay'ee milkeessuu danda'aniif yeroo namni walii galee waan baay'ee milkeessuu danda'u lafa kanarra hedduu garuu akkuma ati jette deebisaa waliif deebisuu yookaan negatiiva fudhachuu saniifi wal hubannoon dhiphataa. Gaaffii lammaffaati amma turallee gaaffii kana fakkaatu gaafadheen turan fakkaata.
ilmi namaa kun namuma rabbiin nama godheetu hunda keenya uume garuu madaalli namuma waan jedhamu tokko jira. Fakkeenya amma akkuma addunyaa kanarratti keessattuu Oromoota biratti namuma madaalli namuma hedduu barbaachisaadha. Madaala namummaa jechuun maali? Namuma ta'uuf immoo nama taatee qofa osoo hin taane namummaa guutuudhaaf maaltu nama barbaachisaa? Ulaagaa akkamii qabaachuutu nurra jiraata? Namaa fi namummaan yeroo hedduu namummaan qabu yeroo jaallu nama jechuun hin beeku. Ulaagaa takkan barbaachisu nama ta'udha. Namni hundi nama. Rabbiin gaafa nama uumu kaan bineensa godhee kaan saree godhee kaan nama. Kun maqaa ilma namaati. Yaa ilmaan Aadam kanaaf kenname nama jechuudha. Waamicha. Yaa kun maqaa isaati. Namooma jechuun ammoo namni kuni gaafa nama ta'uu isaa sanii amma fakkeenyaaf namni tokko tokko nama ta'ee uumame akka bineensa akka jiraatu. Fakkeenyaaf akka bineensa akka garaa jabaatu. Akka bineensaatti akka beeyladaatti akka yaadu hedduutu jira. Garuu maqaan isaa nama. Namooma jechuun gaafa namummaa sana waan birarraa adda isa godhu. Fakkeenyaaf bineensota irraa wantoota garaagaraa irraa isa adda gootu akka sirrii sanitti namummaa sana godhu. Fakkeenyaaf ilma namaa jechuun kan yaaduu qofa osoo hin taane yaada pozitiiva kan yaadu. Yaadni kun beekaa negatiivii illee ni jira. Pozitiiva kan yaadu, kan waan gaggaarii yaadu, kan namaaf yaadu, kan jijjiiramaaf yaadu, yeroo hundaa nama gargaaruudhaaf yaadu. Ofii guddatee maatii isaa jijjiiree dhaloota dhufuuf waa yaadu nama akkasii sani namooma jechuun kan nama kan hunda ilaalcha bareedaa qabu nama kana wal qixatti ilaala. Kanaatu namooma qaba abbaa jaalummaa abaluu sun namooma qaba gise jaan kabajaa kan godhatu ilma namaa kana keessaa kan irra wayyaa jechuudha malee nama yoo jenne immoo ilmi namaa hundi nama. Gaaffii sadaffaati. Gaaffii ajaa'ibaati anaa fi ati immoo akkamitti akka nu hubattee nu ibsitu hin beeku. Namni hundinuu ni qabaataa ni dhabaasi. Qabaattee immoo itti fuftu dhabdees itti fuftu. Dhaba boodaas argataa jira, argata boodaas dhabaa jira. Kanaaf dhabanii argachuu fi argatanii dhabuu kamtu irra nama miidhaa? Akkamitti immoo irra wayya? Gaaffii ajaa'ibaati. Garaagarummaa maal qaba lafee tokko? Tokko garuu wal duraa duubaan yoo dhufe akkasuma bu'aa isaatti miidhaa isaa. Lameenuu qaamuma jireenya kanaati. Amma argatanii dhabuu fi argachuu ogaa jira. Yeroo hedduu wanni nuti itti fudhannu qabeenyatu. By the way, qabeenya qofaaf wanni namni argatu. Wanni namni dhabus qabeenya qofaaf. Ilma waan qabeenya guddaa kan argatu jira. Waan qabeenya guddaa kan argatu jira. Wanni qabeenya guddaa maali? Wanni qabeenya guddaa kana xiqqaa kana dhabanuu maali? Keenyaaf namni tokko fayyaa isaa dhaba. Deebee fayyaa isaa dhaba. Waan guddaa argu waan salphaa. Akkasuma waan ammas yeroo dhabdee deebiteen arganne hedduutu jira. Fakkeenyaaf nama hedduu jaalatu tokko hidhama. Fakkeenyaaf jaalala isaa lafaa latti ta'uu danda'a. Namni haadha isaa dhabe yoomillee deebi'een argatu. Dhabdee deebitee argachuu dhabuun ni jira. Namni hedduun bakka si amma namni hedduun gisee dhabee argatee dhabee jaan kana qabeenya fa'aadha. Anuu akkasumatti hin furadha. Qabeenya qofaam wanni dhaban waan dhabanii deebi'anii argatantu jira. Waan erga dhabde immoo gonkumaa deebiteen argannee jira. Wantoonni tokko tokko fakkeenyaaf qabeenya namni kasaare kunumaa miti. Kuni waan normaal namni tokko qabeenya ni argata deebi'ee dhaba. Ammallee yoo jabaatee hojjete lammata numa argata. Yoo jabaatee sanittuu karaa beekaa baran karaa itti argate beeka. Karuma duraanii sanarra deebi'u yoo karaa sanii didame karaa biraa deemu akka duraan iskiraachi irraa itti keechi geessan beeka. Kuni normaal. Wanni hedduu ulfaatu maal beektaa? Nama jaalatu faadhamu. Nama hedduu jaalatu fakkeenyaaf jaalallee kan ta'e hedduu jaalatu. Tokko yoo dhabde deebitee nama sana argachuun hedduu ulfaata. Osoo argattee akka duraan ittiin ta'u sababni ittiin addaan baattu waan isin jidduu jiru. Kalammadaatti nama hedduu jaalatu tokko yoo duraan biraa dhabde deebitee argachuun hedduu ulfaata. Kanaafuu yeroo hundaa'u waa argatanii dhabuutu nama miidha malee waa dhabanii argachuun kun normaal. Namni tokkollee numaan qabu wargaafa dura maal qaba? Waa hunda waan hin qabne irraa gara waan qabnuu dhufne. Ammoo waan qabdurraa deebitee waggaa dhabdee hedduu ulfaata. Kara qabeenyatti waa qabuun taate immoo qabeenya dhabanii argatullee of course ni ulfaata. Qabeenya argatanii dhabuun ulfaachuu danda'a. Of course xiqqoo ati hanga tokko nama ulfaata. Garuu wantoota deebitee hin arganne irra ulfaata malee qabeenya deebitee ni argatta. Fakkeenyaaf qabeenya guddaa tokko argattee nama daldaltuu taatee waan adda addaa osoo qabdu aangoo osoo qabaattee aangoo guddaa osoo jirtu yoo deebitee dhabde lubbuun isaa kan baatu nama jiraata akka jireenya duraanii kanarraa jireenya kan gabbu'a ni aartaa akka durbarte san dhabdaa hanga tokko booda deebiteetiin miskiinummaan tan dur irraa dhufsisan waan ta'eef achuma deebi waan haaraa waan ta'eef barbaada.
qabeenyaan alatti wanni biraa jirti. Argattee dhabuu dhabduu simii. Jireenya kee guutuu si dhukkubsite. Nama jaallattu dhabdee umrii kee guutuu sammuu kana keessa mataa taasisetti dhiigaa jiraata. Nama jaallattu du'aaniif biraa dhabdeeti umrii kee guutuu waan isa yaadachiisu hoggaa dhageesse kaa'uu yaadatte imimmaaniif keessa gabbu'aa jiraatutu jira. Fakkeenyaaf faamilii keessaa ta'uu danda'a. Nama hiriyoota ta'uu danda'a. Nama beektu ta'uu danda'a. Nama tolatii ool, nama si guddise, hiriyoota wajjin guddatan ta'uu danda'a. Nama gaafa biraa dhabde hedduu sitti dhagahamu jira. Nama kana ka dhabdu du'a qofa osoo hin ta'in jiruun illee nama dhabuun ni jira. So kanaafuu waan qabatte akka dhabuutu hedduu nama miidha malee waan hin qabne takka duraanuu hin qabdu argachuun hanga sanda miidhaa waan qabdu fakkaata. Bareedaa wallaahi akka ajaa'ibaati. Achiin immoo pooyintii ajaa'ibaa yookaan qabxii addaa takka deebisaa ta'e sana keessa argate maaliif wantoota dhaban hunda waan argamu kan fakkaatutu jira. Fakkeenyaaf namootni baay'een akkasii hubatanii jira. Baay'ee tokko galatoomee bira. Gaaffii keenya kadhumaati. Gaaffii takkaan qaba. Isanis maal jetti? Namni jireenya isaa keessatti tattaaffiin ni jirti. Moor immoo namni kun walirra tattaaffii qaba. Akkuma namni walirra waa hubatu, walirra waa qabaatu akkasitti tattaaffiin namaatillee abbarratti hundooyteeti. Nama haalaan tattaafatu jireenya injifachuuf waan yaade karoora waan baay'ee milkeessuudhaaf xaaru tokkotti kufaatiin hedduudha itti baay'ata. Maaliif gatantarree hedduun kun maaliif nama tattaafatutti baay'ata? Waan jiru dirqama barbaadu yoo tattaafatte jecha tokko maaltu jira beektaa? Yeroo hedduu irratti deebi'eetu dubbata. Nama taa'u gufuun hin dhoottu. Anillee sirraa dhagee. Yoo teesse gufuun hin dhoottu. Nama taa'u gufuun akkam dhooti? Nama yoo ol kaate deemee waa si dhaha. Yoo waa si dhahu osoo hin taane itti gufata. By the way yoo sossoote malee walitti dhahu. Amma namni tokko gita lafaa ka'ee deemu maal taate bakka kana akkanatti dhiitee yeroo hedduu ulaan na dheeya. Maskoota na dhee dhagaan na dhee jaa. Isaa miti kasidhee by the way inni bakka taa'u jira. Kadhaqee itti gufatu si. Ati ammoo wanna kun agarsiisu osoo inni si dhee ati taa'u jirti. Isaan miila qabaa deemee si dhee. Siituu ol ka'ee waan kana dhee. Ni namni gufatu hundi namni sossoo'u. Namni waa itti bu'u. Namni daldalee kasaaru. Namni arrabu. Namni waa ja'uun. Namni tuffatamu. Nama sosso'ee waa yaalutu wanni kun hundi ragaa. Karaa garagaraatti dhagaan itti darbu. Malee yoo ati cal jettee teesse dhaguma taa'u sanii isaan natti bu'ee ati jetta malee siitu itti gufata. Nama sossoo'u gufuun dhootti. Nama hojjetuutu qofaa. Nama yaaleetu bakka sana hanqata. Nama kaayyoo qabuutu kaayyoo san bira gahuu isa. By the way yoo as matees yoo kaayyoo hin qaban kufuu keetu maal beeku? Yoo ol hin kaane gufachuu kee kam beeku? Yoo waan takka jaalle kufuu kee kam beeku? Kun jireenya keessatti namni yoo milkaa'uudha. Namni osoo hin gufanne, osoo yaaleen kufu, osoo hin boonye, osoo qaaxiraan bulle, osoo arraba namaan fudhanne, osoo namaan hin tuffatamne bakka galma ga'uu ni jiru. Kanaaf ilmi namaa kun yeroo lafaa ka'e dura namoota walitti dhiyaatantu si wanti jira. Faamiliin keetu barate ilaalanii jiru. Yoo mi'aas waan akkanaa kana wanti dhiyaatu hin jaallu inni sin amana. Dhugaa. Hanga ati jabaattee bakka waan takka agarsiiftutti amma fakkeenyaaf ganda keessanii yoo hin daldala maallaqa naa kana jette rabbiin gaa bara namaa irratti kaate hin daldala jettee miyyoon xixiqqee nu kaate mee ifirraa maal beektaa akka ati mufanneef malee bakka sana akka deemtu isaan sitti amana faamiliin keetu. Amma gaafa kaayiroon akka itti dhufte namni wayi deem jee namni soofe kadhattee dirqee bakka galma keetii ga'uudha namni biyya tanaa deemee jijjiiramee biyya biraa dhaqee akkas jetteeti dirqiin amansiiftee badeefaa namni deemee bara maallaqa bara biyya biraa dhaqee ergisiisa galee bakka ati barbaaddu sun faamiliin keetu sitti amana nama biraa dhiifi haa haa faamiliin itti dhalan haadha fi abbaan kee obboleeyyan wajjin guddate sin amanin namni biraa akkamitti amane gaafa deemtu namni biraa si arrabsa si tuffata si xiqqeessa waan fedhe si ijaa akka fedhetti sitti hanjamaa sitti godha kuni normaala jechuu barbaade atis waan yaalte tokko hunda argachuu hin dandeessu yeroo maraa'u waan tokko ni yaalta yaaluun kun ifiifuu kufuun suni qaama milkaa'inaa yoon kufin waa hojjechuu jiraachuu keessatti akkamitti waan tokko yaaltee waan godhuu barbaadu tokko yaaltee yoo karatti nafin ammas irra deebitee yoo yaalin ati gaafa milkootte waan hin tuun qabdu. Kanaafuu nama tattaafatu qabuun itti baay'atu maal jennaare? Nama jabaadha kun nama hedduu tokko nama goota amma akka gaafii kee jalqabatte nama tattaafatu gufuu maal bittee heddummattee fayyadamanii ittuma heddummaatu qabdu yoo kun normaal yoo gufuun itti heddummaattin namni tuumaa godhutti hin jiru
ilmaan mallattoo ati nama cimaa ta'uu keeti waa yaaluu keeti daandii milkaa'ina irra jiraachuu keeti wanni beektu ufuusitti dubbatu namaatu tuffata namaatti arratu wanni yaalte hedduun si jalaa feel godha ati nama tattaafatu jira wanni ati godhaa jirtu kun waan sirrii ta'uu wanni ati beektuun waan jabaa tokko gootee kuftee ka'uu waa keeti malee yoo waan takka osoo hin gufatin osoo rakkoon takka sirra hin gahin osoo namni humaatiin hin je'in akkanumatti jireenya kee jiraachuu jiraatte ati humaa godhutti jira. Dhaguma taa'u san. Waan takka godhutti jira. Waan ajaa'ibaatti. Haasa kee kanarratti viidiyoo wayii takkaan agaree nama tokkootu firri kee dhugaa eenyu jennaani firri kee dhugaa namticha uffata kiyya hodhuu jedhee jaara. Maaliifii jennaaniini isaattu akka kalee isaatitti nan tilmaamu gisee hunda fakkeenyaa nama uffata kana hojjechisiifadde borus dirqama namni jiraa jechuudha. Kanaaf michira duraanii saniin namni cirree akkasii jedhee kabiraa tokko immoo taraa meeqa kuftee waa'ee kufaatii irratti amma kakaasnee fira kiyyaan si'a 100 kuffisameetiin diina kiyyaan si'a tokko qofa kufee jedhe maaliif? Yeroo hedduu namoota sitti dhiyaatantu diina jedha. Sababni isaa namni hin beekne si madaalni namni hin beekne waanuma si kuffisuu fi waanuma sitti haajamuu hin qabu. Wanti si kuffisu cinaacheeruu kee akkamii agaree si kuffisaa? Si'uu quba hin qabu eessatti si quba qaba. Fakkeenyaaf namni tokko armaan tana lafaa keetti argee waatiin jiru hamtuu sitti yaaduu hin danda'u. Namoota karaa ati irra deemtu si beekan waan ati godhu deemtu si beekan nama baru guddattee si bira dabruu isaa si beekan nama duraan wajjin wanti keessa jirtan ati biraa beekamu. Amma fakkeenyaaf laata namni tokko sooshaal miidiyaa kanarratti ka'ee mul'achuu eegale xiqqoo wanni isarraa eegamu maal beekte wanni isarraa barbaadamu. Dogoggora isaa xiqqaa namoonni kun nama duraan sooshaal miidiyaa irratti isaanirra beekamuu sana hin fedhu namni. Fakkeenyaaf namni tokko arraan tana feesbuuka banatee viidiyoo qullaa isaatiif waan fedhe yoo viidiyoo wanti kanarra maxxanse namni itti dubbatu jira. Egaa gurbaa tokko maarree jaaniitu mana muu bira kutaa. Tuffatanii bira kutaa. Hanga sun wanti hin ta'u. Garuu namni sooshaal miidiyaa irra beekamaa tokko amma fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa wanni fi haate. Sooshaal miidiyaa kanarratti namni hedduun akkuma agartu kan namni hedduun feemasa ta'u jira. Feemasa tokkorraa ammoo dogongorri hanga firii xaafii tokko gaa argamne hangam takka daaman dhaabbatee girgiriin dhaabbate. Osuma gaarii fedhe hojjechaa ture. Hanga fedhe gaarii haa ta'u. Maaliif beektaa nama hedduu isa beeka. Wanni kana si kaatu nama si beekantu xalaata keetii jechuu barbaade. Nama kalee wajjin wanti ka koomentii walii barreessitan ka keessan dhuftanii walii wanti jettan ka duraan onnee diimtuu tana si tuqaa tureetu guyyaa ati dogongora xiqqaa tokko nama kana agarsiisuudhaaf wanni inni hin goone hin jiru. Sooshaal miidiyaa fayyadamuun daratti sheersi godheet badii keessan ifin osoo wanni sun karaa poositiivatti osoo yaade waanuma salphaa ta'uu danda'uuti balleessee dubbitan karaan daa waan walitti jaane waan biratti hiikan tan dubbiin akkanatti galee namni sitti hinaaf gaafa ati guddattu gaafa ati nama amantii taatee guddattee nama hedduu folloora lafarratti ta'ee sooshaal miidiyaa irratti argatte hin fedhu namni ni hinaaf keessattuu namni akkamitti na bira kutee jira akkamittiin an akkas hin ta'inii waan jiru takka keessatti dhagaa waan kana afaan hin jiru baatullee keessatti waan inni godhu irraa beeku namni maqaa si balleessuudha wanni inni yaaliin godhu hin jiru wanti xiqqoo takka irraa kanaaf namni si beeku maaliif si beeka beekte sooshaal miidiyaatti hordu jala deemu guyyarraa waan ati postu godhu laata kanaaf namni si hin beekne waan takka si godhu hin danda'u nama sitti dhiyaatutu si miidhaasi diinotaan baay'ee kuftuu jechuudha nama firraa ammas kati miidhuu danda'u ammatti nama kee dire sababni isaa diina kee barkuu tokkotti dhaabbattee firraa jedha kaati obboleessa kiyyaa fira kiyyaa nama faamiliiti saahibaa jettee itti dhiyaatu kana ifirraa na hiduumi bakka ati hin beekne ammatti cinaacha dadhabaa kee beeka. Eessa yoo inni tuqe namichi kun sirriitti miidhamuu danda'a waan jaa'uu beeka. Maal waliin godhe kufuu danda'a waan jaa'uu beeka. Kanaaf firri kan keetu yoo si miidhuu barbaade moor si miidhuu danda'a. Yeroo guutan wajji dhaloota qofaa miti namoota naannaa keessa jiran hunda egaa birraa keenya galatoomii bagaa si qabaannee waan nu dhidhibde akkas gaafanna. Egaa kabajamtoota daawwattoota Forex Entertainment qophii keenya akka argaa jirtanii birraa wajjin isaan gammachi ofaa ture kana osoo istiidiyoo jiraanne egaa foorkaastiidhaan isinii dhaleessina har'a waan ala jiruuf bifa kanaan isiniif dhufne kanaafuu hanga viidiyoo teenya biraatii walitti deebinichi nagaa nuuf turaa isiniin jenna waan jettu qabda. Galatooma.